taarikaaf ta'uu qaba jechuudha seenaadhaaf ta'uu qaba wanni kun seenaadhaaf ta'uu qaba jechuudha inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun badii takka malee sheekni keenya jechuudha akka kanatti ajjeefameeti jira barsiisaan diiniidha barsiisaan jechuudha ulamaa'idha kan jechuudha dhaloonni eeggattu jechuudha akka kanatti addunyaa irraa deemanii jirani inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ربين كان جنة إسحاق قلو ربين فول إفادان إسحاق لالو أكسومو قبري إسات اللين ربين ها إبسو في جدا أهل إسات اللين ربين صبري ها كنو في أكسو أمة إسلام هندا ربين صبري ها كنو في إن شاء الله فيديو كان جدا حاجة فيديو لما كان ada نفعنا تراسين جدا سبسكرايب لايك شير قدو هين إرفتنا دا فيديو كنا شير قوتو مالي برهين دربين أكسومو نما أجيسة جدانيتي شكاني نما شكامي جرولين إسيني كباديتي دو فينجرا أكسومو yeroo sanaatal jenazaa isaatileen dubbii jajjabduu dubbataniiti turan jechuudha achirrattileen waan jechuudha takka gurra isin buusuun hin qaba kanarraa kan hafe jechuudha mootummaan Itoophiyaatileen jechuudha balaaleffateeti jira jechuudha akkasumas gadda isaadhaa ibsateeti jira sanilleen kan gurra isin buusu tahaa nafaana turaa isin jedha bakka jirtanitti nageenyi kiyya kan bajaan kiyya onni raka'e sin haadha qabu isin jedha mee viidiyoo kana waliin turtii gaarii إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون سبحان الله egaa kuno asitti ilaal kuno akka kanatti jechuudha akka kanatti ajjeefamee jira kuno akka kanatti ciisee jira hal galgala jechuudhaanne egaa kanarratti jechuudha akka kanatti uummanni lilleen bukkee deemee akka kanatti boohaatii jiranii sheekni keenya jechuudha walumaa galatti sheekni keenya addunyaa irraa darbeetii jira barsiisaan diiniidha akkasumas kan dhaloonni eeggataatee turte jechuudha akkasumas kan TV adda addaa irratti illee barumsa hedduu dabarsaatii turan jechuudha sheekni kun jechuudha sheek Abduu Yaasin addunyaa irraa darbeetii jira badii takka malee ajjeefame jechuudha kun zim jedhu hin qaban mootummaan Itoophiyaatiillee waan kana zim jedhu hin qaban akkasumas jechuudha majlisni Itoophiyaatiillee jechuudha waan kana jechuudha irratti hojjetuu qabanii wanni kun bahuu qaba jechuudha mee suuraa isaan shakkanii gadi lakkisanillee isin biraan gahaa obsaan na eeggadhaa isin jedha nafaana tura egaa walumaa galatti jechuudha sheekni keenya kunoo akka kana taheetii jira akka kanatti du'ee jira addunyaa irraa darbeetii jira insha Allah rabbiin kan jannate isa haa godhu nama du'e tokko jechuudha nama du'e tokko maal godhanii viidiyoo khairii nami isa yaadatuun tokko irratti dalaganii saniif dalagaa isiniin jedha ajrii argattanii keessattuu kun dhimmi kun dhimma ijoollee muslimaa ilaallata jechuudha waan biraatulleen sheer godhuu jirtanii irratti dalagaa jirtanii waan kana dalagaa isiniin jedha kun dhaabsee ታላላቅ የዓለማችን ብርቅዬ ከሚባሉ ታላላቅ ዑለሞች egaa asirratti jechuudha Dr. Abiyyiin illeen yaada jajjabduu takka dabarseetee ture mee isallee gurra simbuusa kunuun dhaggeeffatanii asirrattis jechuudha kabiraadha ammoo yeroo sanaatal jenazaa isaadha jechuudha yeroo isa qabran viidiyoo sanan jechuudha waraaba sanarratti jechuudha dubbii jajjabduu dubbatanii jiranii waan kana jechuudha galtanii waan kana qoratuu qabdanii zim jedhuu hin qabdanii wanni kun har'a isarra ga'e kun boruu nu hirra gahaa sheekolee keenya akka kanatti nu harkaa fixuu deemanii jedhanii jechuudha irratti hojjetuu jiranii akkasumas dubbii jajjabduu dubbataatee እነዚህ ዜጎች ባልሰሩት ወንጀል በማይመለከታቸው ጉዳይ በሀገራቸው በቀያቸው ህይወታቸውን ለማሻሻል ደፋ ቀና ሲሉ ባልተገባ መንገድ ህይወታቸውን የሚቀጥፉ ገዳዮች አጥፊ ስብስቦች warri nama ajjeesu sun warri jechuudha du'a sabaasabu sun badii takka malee karaa irratti nama ajjeesan sun wanni kun jechuudha ila akkaan balaaleffateetii jira jechuudha Dr. Abiy Ahmed illee galatoomsi hin jedha biroo egaa kanarratti jechuudha nami miskiinni jechuudha nami miskiinni yoomuu eenyu hin jibbu kanaaf jaalatamtee inshallah rabbiin akka ummanni kun si jaalate jechuudha akka ummanni kun ummanni Oromoo akkasumas amantaaf kutaa osoo hin jenne
ummanni muslimaa hundi akka kanatti si jaalate kun jechuudha sabni ofiidhaa akkatti nama jaalatuun ummanni ofiidhaa akka kanatti nama jaalatuun jechuudha waan hin argamne kanaafuu rabbiin illee si haa jaalatu siin jedha sheekh ደረሰባቸው ጥቃት በእጅጉ gala Sheikh Abduu Yaasin ajjeesee miliqe jedhamee barbaadamaa Eka asirratti kuno jechuudha akkuma viidiyoo akkuma duraan isinitti himesan jechuudha mucaa kuno kana mucaa mataa jechuudha akka kanatti ciratee jiru diimaa kana fakkaatu shamiziin isaa kana fakkaatu jechuudha shoortiin isaatiillee kana fakkaata waan kana jechuudha irratti hojjetuu qabdan ijoolleen muslimaatillee waan kana irratti hojjetuu qabdan waan biraadhaa sheer godhuu jirtan waan biraa laayikii godhuu jirtan waan kana irratti hojjedhaa waan kana akka kiyyaan kun qabamee jechuudha seera jala oolu jechuudha yoo kana godhuu dhabne jechuudha yoo keessattuu walumaa galatti ummanni Itoophiyaa jechuudha ijoolleen muslimaa yoo kana godhuu dhaban ammallee boru jechuudha wanni kun waan ijaarramee gruppiidhaan deemu malee waan namni tokko lafaa ka'eetii si ajjeesu miti sheeka keenya kanallee ajjeesanii miti jechuudha wanni kun waan gruppiidhaan deemu jiru waan harka lafa jalaatiin hojjetamu jiru jechuudha waan kana irratti hojjetuu qaban hundinuu osoo amantaaf kutaan wal qooduu hin taane jechuudha namni badii dalaqii badimaa irratti muran waan ta'eedhaafu waan kana irratti hojjetuu qabdanii irratti dalaguu qabdanii waan kana jechuudha akka inni qabamee seera jala oolu irratti hojjetuu qabdan waan kana itti jabaadhaa social media hundarratti nama kana posti godhan namni kun bakka argametti to'annoo social seera media jala oole hundarratti nama zaalima dhiiga namaa jikse waan to'annoo ta'eef seeraa akka jala seeratti ooluu dhiyaatuuf duula geggeeffamaa jirudha. Duula geggeeffamaa jiru to'annoo seeraa jala ooluu qabaa nama dhiiga qulqulluu galaafatee nama dhiiga qulqulluu dhugeedhaa keessattuu ijoollee muslimaa irratti hojjetuu qabdan jechuudha waan kana nama dhiiga qulqulluu keessattuu dhiiga muslimaa dhugeedha jechuudha kiyyaan kun irratti hojjetuu qabdanii social media hundarratti jechuudha share walii godha posti godha irratti dalagaa mucaa kana. Kanaafuu warri viidiyoo kana argitan namni kun to'annoo seeraa jala qabamee akka oolu viidiyoo kana like share godhaati nama kana rabbillee isa haa qabu isinillee aga dandeettaniif dhiiga. Kanna Sheekh Ibn Usaymin haga dandeettan walumaa galatti haga dandeettan viidiyoo kana share godha ka daawwachaatee jirtus like godhi akka nama hedduu bira gahu waa takka hin taatu akkasuma share godhi isin jedha maaliif jennaan akka nama hedduu bira gahee viidiyoo kanallee arganii jechuudha mucaa kanallee qabuu danda'an waan ta'eedhaaf jechuudha nama hedduu bira gaha waan ta'eedhaafu egaa walumaa galatti jechuudha sheekni keenya akka kanatti addunyaarraa darbaniitii jiranii ammoo asittiitti kunoo akkuma agartan kana salaatal jenazaa isaarratti jechuudha namoonni hedduun hirmaataniitii jiranii namoonni sheekni keenya qulqulluun badii takka malee akka kanatti du'uun akka kanatti jechuudha addunyaa irraa deemuun isaan ajaa'ibee kan biyya fagoo irraa achitti hirmaatellee ni jira akkasuma immoo achirratti jecha jajjabduu dubbataniitii jiran waan kana galtaniitii jechuudha akka guruppiitti akkasuma immoo akka gandaatti jechuudha waan kana irratti hojjetuu qabdanii akka wanni kun bahu jedhamee achirratti sheekoliin gurguddoon dubbataniitii jiran jechuudha achirratti aarintii jechuudha haara onni isaanii jechuudha gadi baafatanii jechuudha himaniitii jiranii wallahi waan akkaan nama ajaa'ibu wanni isarra ga'e kun boruun irra gaha jedhanii ما شاء الله والله ربين كجنة سحا قروتي ما شاء الله جنا ما شاء الله جا ميسن هندنو مينا ما هاغنا ريمتو كنا اتي جچود ادوتي نمي هاغنا ريمتو كون جچودا سيف دعائي سي كدتو جچون بر والله ربي برتك علي جچودا ان شاء الله مي ربين كرا او في جالتو ايرنو ها قبو يا بليين مي دوغا دبتني جالت همبدو ربين كرا او في جالتو را نوها قجلچو ايرنو ها كاو اسنين جدا egaa walumaa galatti jechuudha namni hagana rimatu kun akkasummoo rabbii irraa maghfiraa namaa barbaaduun waan hin argamne jechuudha waan hin argamne inshallah rabbiin kan jannata isaa godhu akkuma namni hundi jaalate namni kun hundi jaalate akka kanatti gadda isaadha ibsate kana ammoo rabbiin illee jechuudha isa haa jaalatu ahbash ግፊትና ትንቁሳ ተፈናቅሎ ሲመጡ በርካታ ደረሶችን በርካታ ማህበረሰቡን በዕልም ሲያንጹ የነበሩ ዓሊም ስለመሆናቸው እንሶቻችን እናውቃለን ቤታቸው ውስጥ ደግሞ
የተወሰኑ ችግሮች እንደነበሩባቸው ስንቶቻችን እናውቃለን። እስከረተሞታቸው ነው wanni har'a jechuudha isarra ga'e kun borus nurra gahaa akkasummoo wanni kun hojjetamuu qaba jedhaniiti jechuudha dhimma jirulleen irratti hojjetuu qabdanii warri keessoo beektan jedhanii walumaa galatti jechuudha bifa aarintiitiin jechuudha aarintii dhaani kan sa'aatii jiranii jechuudha ulamaayin aaraniiti jedhan jechuudha akkasummoo ulamaa'ii qofa osoo hin taane sheekni keenya kun kan harka qulqulluudha amantaa takka akkasummoo kan jechuudha dhimma siyaasaa keessa hin jirre akka kanatti harka qulqulluu tahee akka kanatti ajjeefamuun baay'ee takka nama hunda gaddisiiseetii jira jechuudha. Egaa kanuma walumaa galatti mee ani jechuudha akka yaada kiyyaatti jechuudha yoo har'a zim jedhan borulleen jechuudha sheekolii keenyarra ka'uu mala jechuudha. ካሁን በኋላ በየሰፈራችን ያሉ ኢማሞቻችን አህዋል ወስቶቻችን አህዋል ዓሊሞቻችን አህዋል ዳዒዎቻችን አህዋል የማንከታተል ስራ ማህበረሰቡ ኃላፊነት የማይወስድ ከሆነ አደጋው ከባድ ነው። Egaa adagaan guddaadha kan jedhan jechuudha walumaa galatti jechuudha sheekni keenya addunyaa irra darbeetii jira wanni godhan jechuudha du'aayiidha du'aayii godhaa fi akkasummoo akka lamuu hin dabalamne waan jechuudha nama san bifa san akka sanitti raawwatilleen qabaadha akkasummoo karaa dandeessaniin irra dalagaa isinii jedha inshaallah waan nama du'eef du'aayii godhanii fi rabbiin kan jannataa haa godhu ahli isaadha rabbiin kan jannataa isa haa godhu inshaallah haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan jiraadha turtii gaarii